Maraataan tokko guyyuu ni badaa beeyta, uf jalaa hin bada je'ee haada ufitti hidhee bakka taaziyaa ciisa, haada ufitti hidhe akkan uf jalaa hin banne je'ee. Ee miskiina wallaahi. Gizee namarra amrii namarra rakkatte akkana tayanii beek. Akkan uf jalaa hin banne je'ee haada uf hidhee rafee tokko biruma siqee haada san irraa hiikee ufitti hidhee bira ciise. Yogga hirriibaa lafaa ka'e haada yoggaa laale haanni hin jiru. Amma inni uf dhabee beeke amma. Maaliif uf dhabe? Milikkata isaa dhabeetu. Namni isa bira ciisu haada qaba. Kun ana kun eenyu jee. Amma si galee miskiina wallah. Ka haanni itti hidhaa kun ana namticha baanaa beeka. Kun yoo eenyu jee uf baanee amma. Nuti akkana taana gizee garii nama uf dhabe hedduu jira keenya. Ka uf dhabe. Namni maalummaa ufii hogga dhabe, uffata fii dhabe, filata fii dhabe, dibata. Ilmi namaa kafaltii bareemii? Bar kafaltii fedha waa dalaguu irratti. Takkaa Rabbiin dalagaa goggoydu nun dalsiine bar takka kafaltii hin qabne. Isin mee shari'aa dhaggeeffadhaa. Hujii bilaash ta ja'an Rabbi biratti takkaa gartee? Namni akkana dalage akkana harkata. Nama akkana godhe akkanan godhaaf. Nama tana dalage tanan kennaaf. Naa liqeessaa isiniifin kafala. Ati takkaa shari'aa keessa bilaash garteen siin jee. Bar tola ooltummaa kana hoggaa jennu sawaaba Rabbi irra barbaaddaa bar hogga dalaydu. Way bilaashii. Waan xiqqoo dalaydee guddoo Rabbi irraa fuuta. Masgiida kanaa hogga gabbaane nuti hundi nama nu afaan dhufetti haasaynu yoo jenne abbo. Ee miskiina wallaahi. Haasaynu hogganna dura nama si dhufe itti seeqi yoo jennee amma sharxii kaannee mana kanaa gabbaane. Oollaa kana ibsinee nuti oollaa kana waan jiru. Har'a barri ifa facaafne oollaa kana nagaya facaafne jechuudha. Maal harkanna hoo? Ni sadaqatte du. Osoo kiisha Dubartiin gurra keeti, dubartii hamilee hin cabsinaa. Waan xiqqoo tokko gaa goote, maashaa Allah, abu barati immoo akkami kan beeyta immoo. Eessa barte immoo bargaa namuma koolleejjii qara'ee bara. Kanuma kanaafi ma yoo akkana afaanis irraa murama hammana geessisi. Maaliif hamilee maa hamilee keessaa fuuta? Maa cabsita? Cabsaa deemuun maal maanaa qaba? Nyaanni tokko hogga dhiyaate hin faarsitu, hin arrabsitu, dim goote hoostu bishaan. Ee miskiina wallahi. Tolee bade guyyaa badanii loltaatu. Guyyaa badee immoo abbaan fedhe sin danda'u. Guyyaa tole immoo galatoomin hin jirtu. Nyaf goote tun bishaan. Ee miskiina rabbi haa gargaaru dubartii wallahi. Nabiin dubartii isaa ni faarsa, maqaatti godha, ni faarsa. Namni sobaan hokkolu dagatee lafa ejjata jedhan. Afaan kana takkaa dhageessee? Ati amma hokkolli kee yoo hokkola sobaa ta'e oduma soba hokkoltuu miilli dagatee lafa si ejjata duba. Li'annahu sobaan hokkolu jirta. Wanni Rabbitti amanan, wanni diin ja'an soban taatu. Wanni diin ja'an soban taatu qulqullinatti haajama. Haalli jiruu immoo waanuma garaa hin qabne seequu. Seeqinsa artafishaal san ni beeytaami? Jechaa deemuun ni ta'a. Kuni soba jedhaniin diiniif hin ta'u kun. Waa bitachuu fi waa gurgurachuu fi maammila harkisuuf ta'uun ni mala. Obboleessa Islaamaa Rabbi biraan dhaquun ta'u immoo. Seeqinsi Islaamaa seeqinsa qalbirraa dhufu. Seeqinsi namni obboleessa seequ. Waan Rabbi sii bane, waan Rabbi hulaa sii bane min rahmatin hogga je'an kana rizqii, fayyaa, nagaya, guddina, ol'aantummaa, barakaa, aangoo, waan feete ji'i ati duuba. Hulaa Rabbi sii bane abbaan fedhe hulaa san cufuu hin danda'u yaa. Hulaa inni cufe immoo namni banu hin jiru. Ilmi namaa yaadatuudha qaba, duniyaan dhumuuf teeysi jechuu beekuu qabda. Wanni dawaa namaa ta'u, duniyaan tun dhumuuf teeysi. Hamma feete duniyaa tana ati toltus, hamma feete jiruu akka feete jiraatus jiruun ni dhumti. Yoo dureeysa taates jiruun tun ni dhumti. Yoo miskiina tees jiruun tun ni dhumti. Jiruun ni dhumtii beekuu qabda. Miskiinni akka miskiinuma hin hafu, guyyaa tokko ni durooma, ka kufe akka kufeen hin hafu, guyyaa tokko ni ka'a, ka dhabe hin hafu, guyyaa tokko ni hirkata. Ammoo Rabbi namatti hin fidinii ka arkates guyyaa tokko ni dhaba. Namni gariin falfala amala hin jijjiiranne numa qara'e malee. Namni gariin ni qara'e malee amala hin jirjiiranne. Katabinaa si himaa kana. Amalli kama gandaa dhufeen sani goggogaa, gara jabeenya, rahmata dhabuu kana wa kanaame baloo jechuu ee miskiina wallah. Waa qaraatiin bakka dhabdee qaraatiin amalan jirjiirratiin qara'an wanni akkasii badduudhaa duniyaa tana gubbaan jiru. Dogoggorri ni fokkata akka nama waa Hin boonin namarratti. Bar namni kun boona akkana lafaa ka'ee waan boonu bar. Wahuma Rabbi sii kenne takkaan boontaa bar. Beekomsa sii kenne saniin uf tuulta. Qabeenya sii kenne saniin uf tuulta. Aangoo sii kenne saniin uf tuulta. Yoo waa uumuma tana bareechee si uume, nama biroo irra xiqqo fuulli masha xiqqo taate sanumaan uf tuulta. Bar bilaashitti sunuu waan Rabbiitii bar. Ee miskiina wallaah, namuma suufa namaa ergifatee ceekuu lullulaa guyyaa oolee galgala galchitu. Akkasii bar. Bareedumina eenyu sii kenna? Aqlii eenyu sii kenna? Fayyaa eenyu sii kenna? Beekumsa eenyu sii kenna? Qabeenya eenyu sii kenna? Aangoo eenyu sii kenna? Eenyu irratti hin boonta duuba? Boonni, uf tuuluun, nama tuffatuun hawaasummaa tee balleessiti duuba. Lakkuma ati waa tuffattuun namni si jalaa deema duuba. Kophaa tee hafta duuba. Aakhira si balleessa wanni kun. Mirqaanee deemullee hin fedhu. Nama ija hin qabne tokkootu ooyruu haramaa ture. Haramaa ni beeytanii mi? Ooyruu haramaa mucaan isaa bira jira. Ni mirqaane odoo haramuu, ilma kiyya jeeni. Yoo waa salaata gaye, yoo waa wasana namaatiin gaye, mee nurraa laali, fayyaa bilaash bilaashitti kan mirqaanu, miskiina wallahi masii galee, bilaashitti mirqaanu, takka salaata gaye, takka wasana namaatiin gaye, mee nurraa laali jechuudha. Anamma bilaashitti kan mirqaanu wallee yeroo fixuu deema fakkaadha. Rabbi isin haa jiraachisu. Diin isinirratti amaanaa, nutilleen amaanuma isinirratti daballe. Sheekkota, muftoota biyya tanarraa fuula Rabbii deeman yoo balbala isaanii sanillee akka isaanitti cufuu dadhabne, footookoppillee maan taane bakka isaanii san nama kaa'uu qabnaa, tana narraan shakkin. Tokko tokkoo keessan haajaa teessan Rabbi isin haa baasu. Baay'ilamaan maletti haajaa Rabbi isin haa baasu. Rabbi waan xixiqqoo tanaan isin hin rakkisni, isin diiniif yaaddawaa, haajaa teessan Rabbi isinii haa guutu. Isin diiniif dhaabbadhaa, haajaa Rabbi isinii haa guutu. Ka maatii adda facaate maatii bakka takkatti Rabbi walitti isin haa qabu. Ka jaartiin fagoo irraa jirtu har'atti Rabbi sii haa fidu. Dhukkubsataa Rabbi nu haa fayyisu. Rakkataa Rabbi rakkoo nu haa baasu. Rabbi isin haa qubsiisu. Barnoota nuti isinirraa eeggannu sana isin keessaa nama waa bare Rabbi nu haa baasu. Tokko tokko nama har'a bakka tana dhaabbatee Rabbi fuula namaas hin dhaabin. Katti haajaman Rabbumaa haajaaf jecha fuula namaa Rabbi sin dhaabin. Haajaa tee hunda Rabbi sii haa fixu. Waan ilmi namaa duniyaa irra barbaadu hunda Rabbi sii haa kennu. Mucaa tokko Su'uuditti iqaamaa fidi jedhanii boolisni Su'uudii qabee jedhan. Iqaamaan kijibduu jedhan, iqaamaa namaa takkaan deema. Iqaamaa namaa tana gama duubaatiin akkana boolisa dura qabe, gama gartee footoo suuraa qabu kana ufitti as qabee gama duubaa boolisa dura qabe iqaamaa. Jennaan boolisni, aboo as garagalchi fuula iqaamaa tanaa jeen. Yaa boo dhaga'i yaa shurxaa jee, yoo sii taate akkanatti, yoon kaan an ufiifuu duyda tokko na dhukkubaa, biyya tiyyattin galuu fedha, akka feetee jeen. Namni nuti isaa taanu nutii Muhammad, nutii Ahmad, yoo feenellee Magarsaadha. Magartuu fi Daraartuu namni nurra qabu hin jiru. Yoo taaneef akkanatti. Nutii maqaa kana qabu jechu. Maqaa kana ofirraa mulqaa, akkasitti nu tahaa jechuuf kun ni Biyya oolte hin fakkaatin, nama sii gadii hin fakkaatin, nama sii olii fakkaadhu. Nama fashale hin hordofin, nama milkaaye hordofi. Nama jallate hin hordofin, nama qajeele hordofi. Nama Rabbiin dilaaye hin hordofin, hin deemin jala abadan. Bakka irraa dhuftan isin beeka. Ganda keessan maqaan balleessin. Harargee Bahaa fi Dhihaa dhuftan. Wallaggaa fi Jimmaa dhuftan. Baalee fi Arsii dhuftan. Iluu Abbaa Boorii dhuftan. Biyya tana tokko tokkotti miilan keessa beeka. Lammii maqaan balleessin, yoo faarsullee dadhabde maqaa. Hattuu tokko waa hatee boolisni qabee deeman. Tumaadha. Oduma deeman mana tokko ka hulaa banaa dhufan. Gandi, mee namni sootii deebisu. Warri manaa, mee namni sootii deebisu. Namni mana hin jiru edaa, hulaan banaa. Maal jee hattichi? Kunoo akka Rabbi sitti haa agarsiisu yaa boolisa. Akkana faa mana banaa dhiisanii maqaa nu balleessan jedhe. Akkana garaabe. Yaa boolis, kunoo Rabbi si haa agarsiisu jedhe. Ma akkanatti mana banaa dhiisanii hattuu waa fuudhe jedhanii maqaa nu balleessan. Isin wajji ergine duuba. Maqaa isin balleessine. Akkam goona? Rabbi si haa. Maraataa karaa fiiguun namtichi dhufee, boo eessaa dhufte jennaan, aakhiraan dhufe jee bara. Qajeelloon dhaggeeffadhu. Eessarraa deemta boo jennaan, aakhirarraa hin deema jee. Aboo wannummaan nu dhibee wama aakhiraa kana. Hoggu takka qabriis nuun jette sheekkotiin, siraaxiis jedhanii, ibidda jahannamis jedhanii, lubbuun asin nu galte. Mee waanuma ganda sanii nu odeysi yaa abbaa jeen je. Yaa adeero, balaan achi gadi hin jirtu, abbumaa fudhatee dhaqaa jeen je maraataa. Shuuf maraataa kana je. Balaan gadii san humaan jiran je. Abbumaa asii fudhatee dhaqaa jeen. Asumaa namni geeffata malee je. Kana wa kanaa be. Abadan Rabbiin balaa nutti hin fidu. Abadan fashala nutti hin fidu. Abadan yoo nuti fashala. Afaan English 4 moo 3n keessaa beeka. Kana wakkaraa. No, yes, thank you. Thank you kan afaan hin fedha. Thank you tun meeshaa teenya tanu jalaa badde jeetin qabadhe. Nama galatoomii hin qabne nyaachifta, galatoomiin hin jiru. Uwwifta, galatoomiin hin jiru. Sorry ammas, sorry. Thank you fi sorry na biratti wanni akkasi qaalii hin jiru. Hawaasni kiyya khaaddamee khaaddamee thank you dhabe. Haati manaa quncaatee affeeltee bilcheessitee thank you dhabde. Dogoggorri meeqa irratti dalagamee sorry nama jiruun dhabde. Dubbii laafaadhaa kun. Meeshaa teenya nu jalaa badde. Silaa namni bakka arge qabatuu qaba waan san. Kanuman hangas beekuun miskiina. Jaarsokko biyya gadii tana jira. Inni nama Somaaleeti. Oromoo keessa guddate. Manguddoo wajjin walitti haasawan. Dhageeffadhu, si fayyada qissaan kun. Maal jee jaarsi kun? Maqaa isaa himuun fedhu. Silaa dubartii Oromoo tana ta huccuu asii gabaabsattee yaatu tanan gorsa je'eetiin kajeelee, teenya ta asin murattee deemtu sun afaan na qabdee jee. Beeyta amma haasawa kana? Moo bilaashuman lafoo jiraan? Dubartiin isaanii haada qaqal'aa tokko akkana asirra uffattee, huccuun asirra haaduma qal'aa tokko jira, huccuma zamanaa tana fakkaatti jechuudha. Qaamni kun hundi asiin qullaa jira duuba. Silaa ta isaanii ta asi gabaabsitu tanan gorsa je'eetiin, teenya ta asiin qullaa yaatu tun akkan itti dubbadhu na dhoorkitee je. Namni ufiifuu madaa qabu waan namaa dubbatu ni danda'a? Hin danda'u. Ufiifuu akka tokko taanee nama amantii biroo qabu immoo akka itti dubbannuu wallaalle duuba.